Kilaasteraan erga jammarree waggaa sadiidha. Duraan laftichi kun lafa dadhabaa ture. Lafa hektaara tokkorraa lafa yoo facaasne garbuu moo facaasne siraan ol deebisa. Lafti isaa dadhabaa ture. Kumtaala hektaara tokkorraa kumtaala 15 ol argannee hin beeknu. Ergasii waggaa sadeen baranaa waajjirri qonnaa hoolotaa dhufanii biyyee isaa fudhatanii dhufanii herreega maramaranii laftichi kun isin harka dadhabeera isiniif nooraa isiniif finnaa nuun jedhanii nooraa nuu fidanii nooraa sana yeroo isaan nuu fidan shakkaa turre lafa keenya balleessuudhaaf nu harka goggogsuudhaaf jennee shakkaa turre nooraa sana itti goonan akka shaggaa nu ta'ee hektaara tokkorraa barsan naannaa kumtaala 35 hanga 40 arganne. Baran ammoo garbuu keenyaa biira kana nuu fidanii keenyaa biira kun isa caala ammoo qabatamaadhaan kan safaramee konkolaataadhaan kombaayinaadhaan gizee haamamu achi keessatti herreegamee nutti himamee hektaara tokkorraa hanga kumtaala 53 kan arganne. Akkuma beekamu biyyi keenya yeroo ammaa kana wabii nyaataa fi nyaataan of danda'u keessa darbite gabaa kan bu'uureffate oomishamaa jira. Keessumaayyuu garbuu biiraa faana wal qabatee waggoottan arfan sadan darban biyya kanaan dura alaa galaa kan ture yeroo ammaa kana kan garbuu biiraa biyya keessaatiin bakka bu'ee ta'uusaa hin beekame jechaadha. Calqaba akkuma beektan warshaa Asallaa fi kanneen biroo keessatti kan alaa galaa ture kallattiidhaan naannoo Arsii fi Baaleedhaan akka haguugamu ta'e humni oomisha garbuu keenya naannoo kanattis giddugaleessa kanatti warshaa biiraatiif dhiyaachuu akka danda'uun kallattii kaa'ameen karoorfamee hojjetamee akkuma argitan Shawaa Lixaa keessatti naannoo dandeetti warshaa keenyaa dhaabbatee giddugaleessi kun akka of danda'uuf baay'ee irratti hojjetamaa kan jiruu fi guyyaa akkuma argitan naannoo aanaa Walumaraa kana keessatti kanaaf kan ta'u oomishamee gara warshaa deemuudhaaf qophii ta'uu isaati jechaadha. Lafa asiidummaadhaan miidhamee baay'ee gadi bu'aa qofa osoo hin taane zeeroo irra jira jechuun ni danda'ama. Isa kana nooradhaan yaallamee garbuu hektaara tokkorraa haga kumtaala 50 kumtaala 45 haga 60 bakki itti deemaa jiru jira. Inni kun oomishtummaa qonna keenyaa guddisuu qofa osoo hin taane keessattuu garbuu biiraa irratti oomisha biyya alaatii gara biyya keessatti galu biyya keessatti oomishnee bakka buusuudhaaf hojii guddaadha kan hojjetamaa jiru. Yuuneenii fi qonnaan bulaan waliigaltee waliin mallatteessanii yuuneeniin immoo warshaa biiraa keenyaa waliin waliigaltee mallatteessee oomishni garbuu biiraa oomishame kun qonnaan bulaas rakkoon gabaa akka hin mudanneef karaa guutuu ta'een gabaa yeroo hammaa jiru irratti parsantii 8 qonnaan bulaadhaaf dabalee yuuneeniin godina keenya keessa jiru qonnaan bulaa irraa oomisha kana sassaaba. Gorsa ogeessa qonnaatiin dabalatee gorsa adda addaatiin qonnaan bulaa keenya wajjiniin marii geggeessuudhaan oomishaa fi oomishtummaan karaa kamiin dabaluu danda'a waan jedhamu kun mari'annee ejjennoo tokko irra geenyee lafti asiidummaa biyyeedhaan miidhame kun nooraadhaan akkamamuu akka qabu qonnaan bulaan keessa amansiifnee akka waliigalaatti bara darbe kana nooraa gara kumtaala 18,000 jechuudha. Gara 18,000 garbuu biiraa fi garbuu nyaatatiin akka faca'u godhamee jira. Egaa waliigala garbuu biiraa naannoo kanatti kan faca'e gara hektaara 70 jechuudha. Garbuu nyaataa wajjin waliigala garbuu nooraadhaan kan faca'e gara hektaara 3,070 wayii jechuudha.